ሸማር ክፉን ይወርድብ ተታሚናቱ በገነ ጋር ነው ተኒ ጅርጅርቶ ነጋ ያከሰኒ አንዶ አጥተ ከበደሉ ፌ አካሶን ሰንተ ዳ ማዲዳ ጅቹን ከሰኒ ኦል ዋን ተይፊ ወአጃይባ ዋን ስርማዩ የራወተን ይቹዳ ማሊዳ ዩ ይተኒ ፕራንክ ያዳው ይጅሱላ ግፊቹላ ይኑ ይረቲ ፕራንክ ይኩሎጂ ሀርሚት ይረቲ ዮብል ቢሊና ሲኒ ይቹላ ወፋ ይይሉኒ ቢዴ ከሩባ ኤዲቶር ኪጅሮ ሜ ማልፋ ጋፈዶ አይድ ጋፈዶ በርባዳ ተቆፋ መረሰኒ መዋዕል ሲንጀሩ ሰገደ ሲገሩ አስራ ሂንጠጌሲሱ ኡመራ ሂንጠጌሲሳ ይውራ በል ይችላ ቢልቢልኪ አስማን ሊውራ ወሲሊ ሂንደወለ ይችላ ቴሌፎን ይኮ ዮኒ ቱርኪን ናሴኒ ቢሄና ወንቲ አኔ ፕራንክ አይረጋ ፈዶ ይዱ ፕራንክ ያሱን ወአደደሚ ሀገምና ያደርሚንዲያ ሚሐገምነ አሳል ዲ ከብራ ዴቤ ኡርሚ የለ ሂንጋ ፈደጅ ወዳ ባእናኒ ነሞኒ ነሞኒ ባዲ አኩኒኒ ግሴ ከነ ጊዜ ሰቶሊ ማለ የሮ ድራቲ ኡርሚ ነማ ሄ ኦፊ ከና ኢምቤ ኮማንታ ኢፊ አለ አስለ ኡርሚ የዋኒ ቤኩፊ አመለ ኡርሚ ኬሜ ከሰራኒ አርሚዳ ከሰቱ ነኒ ዲራ የሮ ሸመረን ጋፈተን የነ ሸመረ ኦሮሚዮ ፊን ዶፈት ይረን ከነዋን ተይፊ ሀገዋን ብራውድ ሰዱሚ ሀገምና ያደማቴን ኪያ አስማኒ ሊቢዮት አዳዳ ዴዌዳ አበደን ብየኬነ ሂንገልፋ ይራን ሂንገልፋ ይራኒ ያገምና ማላንጅ ትላት አስመራን ዱባይ ራን ብዮት ብራ ዴዌዳ ከነተከን ቀያኒ ራን ትሬሽንዳ አዳዳ ሚማቲ ኡፊያገም ነማያድ ሀት ኡፊያድ ሶፊ ዋንታ ቴፊ ሉጋቱ በሱዳፊ ኔትወርክና ሴኑ እንጅሩ ዳኤራ ኮረ ኔትወርክና ፎካት አከማቲን ኬነ ዲሳይና ባኤ ወልብሬጅራ ዋንታ ይፊ ናሴኔ ጅራ ያሙ ጅራ ቢልቢል ካርቃው ብሊስ ከየገሩ ዱማ ረሲን ደጊስ ሰገሌሲ ሃዱ ያደትያ ዋንተ ኢፍ ዋን ዱጉንጉር አዳዳለ ሂንዱ በትዮ ካንተ ኢፍ ሚያገም ነጉርሲት አኔ ማንተ ሱባይሩ እንካሳን ቋመል ለረያላ ኒቱርክ ታይ ማድሪ ሄያላ ጥንቂዳ ኒ ቢዳ ቢየከነት ኒቱርክን ባየር ገምሰኑ ባይነ ሉዳ ካናፍ ሚማን ነንጀ ኦብሊ የንቲ ሀት ኦፊ ገሩ በከ በደ አስራ ኤስ ዲ መይዳኒ ይ ቢዩ ቶይ ቲ ጀርቢያ ጀርማኒ ባራ ነገኒ ኢምቤቲ ቹዳን የሮ ቶኮ ሙጫንከና ከራሰን ኦሶ ዲ ሉቡ ሳገላ ፈታሜ ወላሂ ሙጫከም ይይቲ አማኒስ ከራሰን እንዴ መይዳን አበደን ዱባይን ከሰንታ ኡመነ መዳም ከሰታ ይሰው እንዳው ይወጀ ፈይዳኒ ደደበ ይጅራ አሲ ቢያነ ቆየ መራሰን ይጅራ አሎ ሰላም አለይኩም ነገ ጅርታኒ ነገ ፈያ ከሰኒ ነገ ሀምዲላን ሚያከም ጆሊን ከነውን ብነገ ማቲ ነገ ነገ አኔ ይሲኖ ከመይ አንማ ከከሰኒ አድቲ የታመነ ገንዳ ከስ ላ አንጊስ መደይገም ሰቦንዲ ተከለይ እንታው ዋለኛ ድዋለ ሂንዱጉ ግሴ ዋኛ ደዋ ድጉለ ሂንጁ ይሁ
hojjedha waan hojjenne natti dhiisan mallaqa kana mulee isaaf darbe hojjenne akka biyya keenyaa san saalii deeme murtaa'u hin jiru. Okay, ummi bira fide Aayishuu ta'ee bira fide Mahammadii yartaat nagaa keeti garuu wal bira jirtan ishee ayyoo tiyyaat naaf kenni bilbila. Yeeni hamdiilaa nagaa kooti isinis baga nagaa jiraattan dhugaa baay'ee tokko si yaadee beektanii. Maal galan kan guyyaa nyaata kiyyaan qadhee hirriba kiyya dhabee odoo rumni gina magalgala namni hawu. Yeeni halkaniif guyyaas daqiiqa mataakka ayyuu hin taa'u. Ammayyuu eessa jira hoo jettee ammayyuu kun yeta akka achi gallaalaa namitti aan bira hojjadhu warri na dhufa jedha yeta akka achi gallaalaa taasise haasaa jira takka illee taa'an jiru dhufa tokkoon dhaabadhee dhufa tokkoon achi gara hojii na jirti beeki harkis bilbila kiyyaallee shaashii keessa kaadhee harkaa hojjataa jettiin akkasis haasaa jira kun harka muluun gugubadhee. Shunkurtii na gubaa, zayitiin na gubaa. Tana dur hayyuu gubadhee beekaa gisee jalqabaa. Maan naa gootanii miti amma mee gara ummii tiyyaachi deemi. Obboleeyyaa waa hagaadha nama yaaddii miti. Jechuu akka na yaalattu akka na yaadduun beekaa. Obboleessillee waa lama namaa dhalataarii. Bakka abbaan keenya jirra isintu jira waan ta'ee fi anis akkasuma isin yaadadha. Obboleeyyam lama namaan dhalatte waan ta'eef. Maamiyyaan illee baay'ee tokko si yaade dhugaa. Ishaadha waa addooyi qabadhee isin dhufe. Jireenni biyya akkamii? Biyya keenya rabbi nagaa godhu ishaadha. Dhugaa rabbi nama jibbisiisa. Maal obbo biyya Oromoo nagooma qabdi biyya keenya malee garuu naannoon keenya nagaa miti ree Itoophiyaa Oromoo yaan muluu yoo nagaa jiraatte malee nullee isaan nageenyi jira miti. Ishaa Aayishuu ta'ee bira fide. Itti keenyi dhumarra sii faasaatti keenyi. Okay. An dura ayyuu bara salaama si se'eetiin sagalee qaqqabatee ta'anii sagalee waan si bira oolu si biraan deemu akkuma si ta'ee jalqaba Aayishuu tiyya jedhu jiraanii. Atis baga naganaa jiraatte. An diilaanis naga jira. Waan jedhu waas yaadi malee. Dhugaa rabbi sirriitti si yaadame akka maatii hundinu nagaa akka wanti yallee Aayishuu illee nagaa jirti. Okay. Ani kasi qaaquun birriin sii dawwalee amma birriin kun akka biyya kanaatitti birrii 15:20 yootti duute. Akka Itoophiyaatti gara birrii 300 ta'a. Birrii 300 kana eessaa akkanatti hojjadhee fida. Imoodhaan baay'een dhageessisu akkanatti naan mijaa'u jedheetiin siif dawwalee beektee hajaa guddoo isarraa qaba. Yennaan amma karaa. Hoyi deemu eedaa sirumarraan biyyuma kanarraan alaabaa Itoophiyaa masana hin galu. Yeen na jibbisiisa. Karaa ennuun deemisaniin deemu eedaa karaa mucaan keenya bara kan deemisaniin. Maani du'eef anillee du'aa. Amma biyya kana keessatti mirgiin jiru waggoota hedduu biyya kana keessa ture
guyyaa takka teessichi deemee qilleessallee fudhadhee hin beeku. Halkanii guyyaa hojjechuu obborollee ganamallee hojjedha. Hin galu eeyyanna ati natti rifatini du'aayyaa kanaa gootu. Laalaalaa uummata akkayyuu hin ta'u. Dhugaa rabbi uummata akkayyuu hin ta'u. Lakki xiyyaaraa miti. Xiyyaaraan miti luka. Baaraan badan. Baaraan. Maal xaamaa baaraa ijoo badee. Maaliif jennaa Itoophiyaa lolli hin jira kaa. Laa yoo deemee biyya bareedaa dhaqee jedhes illee obbiraa as fudhadha. Amma mana biyya amma jiru kana keessatti oduu bileetiin tiyaayyuu waan na bira dhuftu ta'e na mirgi hin jiru. Nama takkaa wali arguu hin danda'u. Waa asiichi deemullee hin dandeenye faana waggoota dheeraa biyya kana mana gandaa keessatti haa ta'u Itoophiyaallee hin galu haalli jireenya namatti hin tolu. Waan kana ta'eef dhiifama naa godhe du'aayi keetii na biraa fagaatee harmee dhiyya. Lakkiin boo'inii maa boottaree? Ani haati boottuu fi miti bara. Inumumaa iyyuu lakki asuma deemee achi hojjadhe sillee si haamee hojii dhumaatii kiyya hundaa iyyuu haamuu fedhaa beektan. Lakki si furadhaa achitti. Dhiifama naa godhiif si furadhaa. Lakkiin boo'inii maa? Maharree turee waggoota baay'ee biyya kanaallee kun viidiyoo fa'aasii dawwadaa hin jiru. Osoo akkana seera iyyuu duraa iyyuu si iyyuu baadhee jedhisee deemee akkas naa hojii na fakkaate. Uff ishiin booyin lama ishiin. Uff. Lakki hundumaa takka iyyuu hin jiru akkam namni tokko yoo fakkeenyaaf yoo lubbuun namaa baatee malee bartuu hin jiru. Ile yoo biyya sanallee yoo deeme baaraan deemaa ji'a fa'aatti 15 fa'aatti ijoollee kadu'ullee hin jira. Kadu'u osoo hin taane lubbootti dhuftee kadu'ullee hin jira karama sanitti dhugattu. Ani maa hin duudu ayi gara dhawwanti si dawwalee faanuu akka hin duunee fi miti maa ajaji keetii hin deemuu fi. Eshi bakka dhiifama miti birri illee baay'ee tokko narra qoxxore hin boo'inii wanta ati boottuu fi miti ani haati si boottuu fi miti bara. Eshi bakka hin deemu asumatti waan rabbiin na riskii hojjetadha jedha malee hin deemu eshi bakka. Eshi amma hin gala eshi bakka. Waggaa tokkoon booda. Oo rabbi jedhe kaakaa isaa miti reeka namaa murteessu. Eshi bakka amma. Si piraankii si godhu jira. Piraankii jechuun akka fakkeenya diraamaa. Laalaa hin cufin booddee ni turkii naa seenu. Biseedamamu sadii yaalii ammaa iyyuu narra cufamu. Giddi naa seenu. Iimoo samoori kan ni turkii maal ta'e hin cufin dhiifama miti. Eshi bakka amma mee eshi bakka aanuur gara ladhee waggaa meeqa? Hin beeku waggaa fi amma jaarree yuunitiire biyya ormaa kana keessattuu haa ta'u fi maa hin laakkofti. Yookiin suuraan dogongoriin ni jimu. Nama na gaafate. Maammatii dhiisi bakka harmeen teeraa jirtu dhiisi hin ta'u nama na gaafate mucaa itti deebisi. Ati wana dura taate maaliif beektaa ta'ee ishii eebate. Ani waggaa 50 gaa. Waggaa 50 mu'u. Kun hima ta'uura dhiiraa kunniin nama qottisaa tikeen. Ati ishoo waan waggaa 50 gaa waggaa meeqa? Ummiin tiyaa waggaa heerumte waggaa 50 gaa na argaa feeti. Ishii bakka ishoo waan waggaa meeqa?
ندمي سادي؟ لا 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 ندمي شاي تربة انت اوم ميا ما يا دد درانا علي يوم بيتي بر جبت كلمة حالي شو السلام عليكم نحكي جرتا أكوتية نحكي جر الحمد لله أنا ما كم واو حتى لو قارب دي مش أما كان في محمد سجلت يا بس اسمه تو السلام عليكم أنا بري كوفي ترى أنا ما قرأي موتى إسني الديبان ما كي أرمين كي أوكامي أوكامي كاني أم ماشي ما دي وقاش انت ولا عنجد عايش فهم وقال قدامي اخر مشاهة سديد اوكي ما شاء الله قدامي شانين قدامي جاسيني كان واو ايين واو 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 ايش يوقع هنجل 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 يسين فاكوي تبوتك ارمي هي تاتي انجل ان شاء الله لا ما نتورو كاك آتا هنجل هنجل يدا إيما جاس أرغي جلي وما تكا يون تاتا تلي نغان ناتورا بكاشي إيمو الرأس ندو بولي واهون دا آيوكي آيوكي مام آيوكي أكا يولي تاما إيمو دا ندو بيسا چاو ناجرا دا نغان نيسم برا حاجرا توسن انجدا أرميديان بكت كتيو هندكو دي فمنا بولي asuma keessa rabbi yakkeeriti wanno argisiisu siin jedha ishi bakka dhiifamuun bakkee takka teeshasho qani wan gad bichaa zana jedhaan eegaa inshaallah lakki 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 ani isiniin taphachu jira isiniin taphachu jira dhugaa rabbi mucha mal taate lama hermuun hin jiru maal tama dhiira goggaa torbaatamaa kun wayi fuudha shamarra goggaa shantama geette fuutu hin hermutu akkasi jamaadha dhiifama dhiifama harmeen tiye biraankiin taane isinti biraankii ta'e dhiifama murufa jedhe alaqe kushantamaan bitagee guys abaaboo wayyoo wayyoo fooziyya galatooma abaaboo naa kennaa gaayis galatooma innaa lillaa innaa lillaa osoo akkan maa haftee galgaa egaa mormaa olatti raasi ma sirra qaayaan haatu akkanaa teessemi haayaati mannaa taachuu dandagatti naa haatu akkanaa teessemi malee kan akkan aggasii hojii gacciisaa miti garuu afaaniin jarjara malee anu hojii keenya waan maal isa godhe kan akkana asiin jettee faa kadiirka natsa mana liqibsiin oljirbi olji awayya kiyyabar asii gadi qaree buusa nambar oroof irraa hin tolche wallaayi naan kun kana mataa kana irratti ol dhufe takka bichaa yalla akam takka maa jedhi rabbiin nama akka akkaan amma jiru kana ka godhe ni qaba akka keessan ammoo hin qabu namaa tolcha malee uumaa akka ati reebu gooteessan rabbiin hin qabu akka kiyya kana ammoo rabbii uumaa ni qaba nama meeqaa jira akkana rabbi kana godhe rabbiin akka kee garee buusan kayoonii maal nyaasan maal fakkaatan ni beeta harargee maal jaanii ni beeta wanti jira dhagee kaayaa hogguu sa'a torbaa kana hogguu karaa deemtu yoonii fi osoo deemtuuti reefarra dhuftaa migaa dhagee kaa ajaa naagee jira kaa ofir baga nyaata chiifte kanan gube naagee jira gakka tadheetiin jira guutii kee irra deeman sa'a jaafi torbaa tana halka guyyaa jechuudha zuurii tanarra
wayitu daaja wani samal jaa michi jaamse amma tiyiti nutti roobe ka ga godatu rabbi karchallete haadebis waasha waashaniin tola kuma jeedan hattuun karchalleen toltiya hattuun isin kanaa miti bara hattuu caammaa masgiidaa fuudhu bichaa miti